Jireenya koo kaleessaatti, qulqullummaa koo kaleessaatti, jabina koo kaleessaatti akkamiin deebi'a. Dura nama jabduun ture, nama baay'ee waaqayyoon kadhattuun ture, nama baay'ee namootaaf fakkeenya ta'uun ture. Har'a garuu jireenyi koo isa kaleessanaaf ta'uu didee akkam godhee akkamiin jabaadheen iddoo kaleessaatti danda'ee of deebisuu danda'a jette obboleettiin keenya. Nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu hordoftoota yeroo mul'ata nagaa keessanii ani obboleettiin keessan nagaa kooti. Viidiyoo kana irraati waan baay'ee barattu anaan iyyuu jechuudha. Jireenya koo achi keessatti baay'ee tokkoon of yaadadhe. Haalli mucaa kana mudate jechuudha. Baay'ee keenya haaluma kanatu mudatee jira. Haa ta'u iyyuu malee egaa yaanni obboleettii keenya akkas ture. Ani barnoota koo hanga kutaa kolleejjiitti baradheen ture. Yeroon elementary high school jiru barattuu baay'ee cimtuun ture akkasuma jechuudha. Ganamas galgalas ba'ee yeroon galu waa'een koo kan yaadu waa'ee waaqayyooti. Baay'ee waaqayyoo duukaa walitti dhufeenya nan qabaa. Uumaa koo nan galateeffadha. Ba'uu koo galuu koo keessatti ufan eeggadha. Hariiroo namoota waliin hin qabu. Yeroo hundumaa kan yaadu waa'ee barnoota koof waa'ee amantii kooti. Jireenya qulqullummaatti gaggeeffachaan ture jette. Haa ta'u iyyuu malee erga sadarkaa kolleejjii keessa gallee kaampaanii garaagaraa keessa hiriyoota koo waliin wal barannee turre. Achi keessatti obboloota garaagaraa afaan garaagaraa duukaa wal barannee akka amantaattis akka oromummaattis walitti siqnee waliin barachaa turre. Achi keessatti garuu namoota wal baruun akkuma jiru hiriyoota koo amala ani irraan eegne amala hin taane keessa na seensisanii wanta waaqayyoon gaddisiisuu jireenya koo irrattis raawwadheera. Achi keessatti garuu waggoota muraasaa fi wanta ulfina waaqayyoof hin taane hiriyoota koo waliin dabarsaan ture. Garuu haa ta'u malee jireenya biyya lafaa mo'achuuf jecha erga barnoota keenyas xumurree hojii garaagaraatiin adda faffacaanee jireenyi akka gaafa wal duukaa turree sana otoo hin taane carraa walirraa gargar nu baasee ture. Hundumti keenyayyuu hojii mataa keenya barbaaddachaa gara biyyoota garaagaraatti mancaanee ture. Garuu haa ta'u malee haalli jireenya biyya keessa waan natti ulfaateef gara biyya ambaa eegaleera jette obboleettiin keenya. Isa booda biyya ambaa kana dhufee haalli qofummaa fi haalli jireenya biyya ormaa baay'ee ulfaatus iddoo koo kaleessaatti akkamiin deebi'a kan jedhu itti yaaduu murteeffadhee amantaa koo duraanii sanatti baay'ee cimtuun ture. Har'a garuu gola ormaa keessa taa'ee waldaa garaagaraa karaa onlaayinii garaagaraa dubbii sagalee waaqayyoo dhaga'ee nan faarfadhaa, nan tajaajila, nan kadhadha. Garuu jireenyi koo inni kaleessaa sammuu koo na ceephaa jira. Dogoggorri koo kaleessaa inni ani waaqayyoo walitti dhufeenya guddaa qabu suni dogoggorri koo fi cubbuun koo sun immoo ammayyuu sammuu koo na reebaa jira. Otoon akkasin taane ta'ee, otoon akkanan goone ta'ee, otoon akkasin taane jedhee yeroo hundumaa sammuu koo of gaafachaa oolaa, of gaafachaa bulaa. Ammas nan kadhadha, ammas nan tajaajila, ammas nan faarfadha. Garuu haa ta'u malee ayyaana kaleessa qabu, simboo kaleessa qabu, jabina kaleessa qabu sanatti deebi'uu tasa hin dandeenye. Akkamiin deebi'uu nan danda'a? Mee maal naa gorsitu, maal naaf dhaamtu? Waaqayyo ayyaana isaa namaaf baay'isaa seenaa kaleessaas nama dagachiisa. Haa ta'u iyyuu malee gaafa jireenya gara foonitti deebinu shamarran tokko yookaan immoo namni tokko dogoggora qaama uumamaa isaatiin raawwate tokko karaa ayyaanaa yommuu argateyyuu akka namummaa fooniititti kufaatiin inuma jira. Garuu haa ta'u malee immoo wanta ijoollummaatti jireenyi namaa cabe agam gaabbus agamii yaadus iddoo isaatti of deebisuu hin danda'u. Jireenya koo guutuu akkasuma gaaffii keessattan jiraachaa hafamoo akkamittiin yaada kana dagachuu danda'a jette obboleettiin kuni. Namni kamiyyuu hin kufaa hin ka'aa. Haa ta'u iyyuu malee jireenyi bara ijoollummaa yookaan dargaggummaa keessatti ani humna kootiinis qulqullummaa kootiinis waaqayyoon tajaajilaa ture. Garuu immoo kufee iddoo kufeetis immoo ka'eera. Garuu immoo sadarkaa fi jireenyaan kufe sana keessatti
yakka guddaan hojjedhee jira. Garuu yakkaan sun jireenya kootti gaaffii uuma yeroo hundumaa gaafa namatti hariiroo godhadhee iyaachuuf jedhus akkasuma immoo jireenya koo isa ammaa kana fooyyeffadhee nan jabaadha nan tattaafadha jedhee yoo murteessisu akka gufuu sammuu koo akka gufuu laphee koo na dha'a akka mangodhaa jireenya biyya lafaa bu'aa bahii qaba jireenya biyya ormaa hin ulfaata garuu jireenya koo isa dudduubaa dagachuu nan dadhabaa kuni maalirraa kan ka'edha yeroon kana yaadadhu ayyaanni narraa fuudhamaa kadhachuus nan dadhabaa waaqayyoonis sagalee waaqayyoos nan yaada garuu akkan ani yaadu sanatti akka kaleessaa sanatti hafuurri koo nagaa hin qabu jetti obboleettiin kuni. Egaa obboloota koo jaallatamoo fi kabajamoo egaa viidiyoon amma isin argitan kuni daandii konkolaataa kan waraabee fi beekuma jechuudha maaliif sababa yuutuubiin egaa viidiyoo namaa garaagaraa hin eeyyamnee fi asumaatiin jechuudha sagalee koo yaada kana irratti isin qooduu barbaadee waraabee haa ta'u iyyuu malee yaadni keessan sagalee koo kan akka dhaggeeffatu abdiin qaba. Yeroo baay'ee jechuudha dhugaa dubbachuu fi namni muddamaa fi akkasuma miidhama hin qabne biyya lafaa kanarra hin jiru namni akka garaa haadha isaa keessatti dhalatee sadarkaa bu'aa bahii jiruuf jireenyaa barnoota akkasuma immoo jireenya biyya ormaas ta'u haala kam keessattiyyuu karaa kamiyyuu taanaan qulqullummaatiin hanga dhumaatti namni dhaabatu biyya lafaa kanarra hin jiru waaqayyoodha waaqni qulqulluu waan ta'eef jechuudha. Haa ta'u malee immoo egaa namni qajeelaanii si'a torba hin kufaa hin kadha sinii galee miti. Haa ta'u iyyuu malee immoo yeroo baay'ee yaada keenya isa darbetti yoo hiine dhugaa dubbachuu fi wanta boqonnaa nu dhowwu baay'een isaa sammuu keenya keessa jireenya keenya keessa jira. Isa kanayyuu miti amma unumti mataamti keenya ijoolleen biyyoota arabaa jirru jalqaba gaafa biyya ambaa dhufnee fi amma saayitii amma nuti keessatti jiraannu yaadni keenya tokko miti. Jalqaba gaafa biyya ambaa kana dhufnu har'a rakkinni biyya keenyaa kana haalli jiruuf jireenyaa haalli lafaa haalli mana hagas waddadee hagas rakkisaa ta'a jennee maallaqa keenya sirriitti qabachuu hin dandeenyu ture yeroo jalqabaa akkasuma immoo jechuudha maatii keenya duukarree jaarara guddaa walitti dhufeenya guddaa qabna turre jalqaba garuu immoo deemsa keessa gaafa of yaadachuutti kaanu gaafa jiruuf jireenya keenya immoo yaaduutti kaanu oton dura maallaqa koo kaawwadheera ta'e oton dura maatii koo akkas godhee ofiimmoo akkas godhadheera ta'e jechuutti kaanachuudha. Amma maaliifan kana isinii tuqe beektu mucaan kun amma jiruuf jireenya ishee isaasii dhiifteeti isa laayivii biyya irratti dabarsite sana yaadditu sammuu of dhiphistii jechuudha. Kanaaf obboleettii keenya maal siin jechuu barbaadanii gama kootiin jechuudha. kallattii hundumaatiin isa darbirra isa ufutu caala waaqayyo cubbamootaaf jedheetu gara biyya lafaa kanaa dhufe waan ta'eef seenaa kamiyyuu jijjiiruu danda'a waaqayyo jechuudha. Kanaaf inni guddaan jireenya keenya isa darbetti hidhuu dhiifne karaa maatiis karaa hiriyyummaas karaa gaa'ilaas karaa kamiyyuu namni kamiyyuu mudaa qabaachuu danda'a namni kamiyyuu caba qabaachuu danda'a garuu haa ta'u malee isa darbirra dhiisanii isa dhufutti jabaachuudha. Maaliif jennaan yaada qalbii keenya foon keenya yookaan immoo jireenya biyya lafaa isa kaleessa itti miidhamne sana itti hiinee yoo sammuu of dhiphisne jireenya bara isa waaqa biraa sana dhabuu dandeenya jechuudha. Kanaaf isa waaqa biraa isa nuuf kenname sana dhabnee baraan gubachaa hafuurra immoo jireenyaa fi rakkina biyya lafaa kana immoo dagannee humna waaqayyoo kadhannee waan jiru daganne har'a waaqayyo isa fayyaa nuu laatee harka nagaa luka nagaa sammuu nagaa nuu laatee guyyaa har'aa nu ga'e kanayyuu galateeffannee jireenya isa bara sanatti galuudhaaf haa jajjabaannu. Obboleettii keenya isa darbirraa yaadaaf qalbii kee kaasii isa ammaa kanatti jabaadhu. Akkasuma immoo obboloonni koo yaada keessan komentii jalatti obboleettii kanaaf qooda akkasuma immoo viidiyoo kana aga dhumaatti dhaggeeffadhaa. Kuni mudannoo namoota baay'ee ta'uu danda'a dhugaa dubbachuu fi obboleettii kana qofaa miti waan baay'ee jireenya keessan keessatti isin yaadachiisuu danda'a. Garuu haa ta'u malee abdii kutachuun lafa kaayyoo ofii nama hanqisaa jireenya isa darbetti sammuu ofii hidhuun immoo gara fuula duraatti tarkaanfatanii akka hin deemne gufuu namatti ta'achuudha.
Kanaaf jajjabaachuu wayyaa isa kaleessa dagatanii isa booruutti jabaachuudha. Isa kaleessa kufanii dhiisanii har'a ka'uuf tattaafachuudha. Isa kaleessa dhaban immoo argachuuf karoorsuudha. Isa kaleessa darbuu dadhaban immoo cabsuuf barii rukkutuudha. Kanaafuu jabaadhaan isiniin jedha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Yaada keessan komentii jalatti jajjabinaa fi qalbii jiruun obboleettii keenyaaf qoodaa. Gooftaan isin haa eebbisu. Eebbifama.